ayyee akkam jirtu nagaa keessanii nagaa waaqayyoo lafa jirtan itti isiniif haa ta'u barnoota keenyaa itti fufnaa har'ammoo kan wal wajjiniin ilaallu erseksaayisiidha erseksaayisii peejii 24-25 irra jiru kitaaba keessan irraa waye argumentii vaalidiitii isa sana wal wajjiniin ilaalla lakkoomsa tokko irraa kaachifne lakkoomsi tokko used truth table method to show that the following argument form are valid validi ta'uusa truth table it fayyadamni agarsiisna validity argumenti tokko argisiisuu fi karaa lamaan akka danda'amu tokko truth table fayyadamne inni lammata ammoo rule of inference fayyadamne proofiitiin argisiisuu akka dandeenyu ilaallee turre isaan sanarra lamaan isaanii irratti hundoofne hin ilaalla erseksaayisii kana keessatti jalqabarra kan jiru teebiliidha gaaffiin lakkoomsi tokkoffaanii roomaan nembar 1 nembar 2 nembar 3 nembar 4 qaba arfan isaa hojjechuuf yeroo baay'ee waan gubuu fi kan arfan keessaa lama yoo ilaalle hin ga'a turuus teebilii isaa kaachisne lama yoo ilaalle hin ga'a baay'een isaa wal fakkaata waan ta'ee fi rakkoon qabaatu eeshi baay'ee dheeraa kan fakkaatu roomaan nembar 3 dha waan ta'ee fi roomaan nembar 3 irraa eegallee ni ilaalla kuweeshin nembar 1 roomaan nembar 3 p implies q comma negation of r implies negation of q therefore negation of r implies negation of p premises lamaa fi conclusionii tokko qabna truth table isaa haala kana fakkaatuun ijaarranna p qabna q qabna r qabna sadii waan ta'ee fi baay'inni true false keenya AT ta'a akkaataama kanaan dura ijaaraa turretti akka kanaatti ijaara amma kan nuti ilaaluu qabnu teebilii ijaarrannee deebinee waan lama ilaalla tokko pirmiisiif konkiluujiniin keenya walfaana tiruu ta'uusaa ilaalla walfaana tiruu ta'eera yoo ta'e vaalidii ta'a karaan biraan nuti ilaallu immoo pirmiisii nuuf kennamee endeetiin wal qabsiisnee akka qaama tokkootti fu'annee implies jennee konkiluujiniitti wal qabsiisnee yoo hundi isaa tiruu ta'ee yookiin tautoloojii yoo ta'ee wantichi vaalidii ta'aa jechuudha karaa lamaaniitiin iyyuu ilaaluu dandeenya eeshi premisiin keenyaa inni jalqabaa p implies q p implies q negation of r implies negation of q premisii kun lamaan conclusioniin keenya immoo negation of r implies p iddeennitti simultaneously walfaana tiruu ta'e ilaallan ra'uu jalqabaa irratti tiruu ra'uu lammaffaa irratti walfaana hin taane ra'uu sadaffaa irrattis akkasuma dhufee ra'uu shanaffaa irratti simultaneously tiruu ta'eera ra'uu jaaffaaf torbaffaa irrattis simultaneously tiruu ta'eera tokko mala isa jalqabaa kanaan adda baafachuu dandeenya malli inni lammataa immoo truth table ijaarame irratti hundoofne premisoota jiran kana lamaan isaanii endeetii wal qabsiisne kun akka kanaatti implies goonee conclusionii keenyatti qabsiifannee truth value isaan baasna truth value isaa yeroo baasnu hundi isaa tiruu ta'e jechuun tautoloojii ta'ee jechuudha viidiyoo darbe keessatti rimaarkii lammaffaa yoo yaadattu ta'ee premisisii keenya hundasaa endeetiin wal qabsiisee implies conclusioniin yoo truth value isaa tiruu ta'ee yookiin yoo tautoloojii ta'ee argumentiin nuu kenname gabaabumatti vaalidiidha jennee murteessuu dandeenyaa jedha rimaarkii lammaffaan kanaafuu isarratti hundoofne ilaaluu dandeenya akka kanaatti karaa biraa immoo premisisiif conclusioniin simultaneously tiruu ta'uusaa ilaallee
truth table ijarre argumenti tokko validity sa murteessuu dandeenya jechuudha. Kanaafu roman number 7 ni seera lamaaniitiin waan ugoomsee fi validity ta'a jechuudha. Validity roman number 3 eshi ittifune roman number 4 ilal akuma kanatti kaachifne roman number 4 roman number 4 roman number 4 negation of r or negation of s premises in jalqaba negation of s implies p amma tu tin qabsifate implies r premises lamafa conclusion in kenyammo negation of p ta premises in tokofani sakana premises lamafani sakana conclusion in kenyammo sakana ti koje hinguda ta hero table in sa ijaramu p arifi sc qamna p arifi sc qamna q in fayedamne jechuda table kanaratti rakkon qabu symbolic amiyo fudan rakkina fidun qabu p s arifi fayedamne lafa premises in kenya jiru addabafan lafa premises in kenya jiru addabafan negation of r or negation of s premises in tokwas jira negation of s implies p in the bracket implies r premises lama fan kunoti conclusion in kenyemmo negation of p in askanajir kanafu seira sejal qabatini simultaneously premises conclusion in kenya tiru ta usala yallana inni lammataammo hunda saa walitti hiine premises lamaansa indeetin wal qabsiisne implies conclusion in kenya jechuun negation of p kenyatti qabsiisne tautologiif ta'uusaa ilaalla amma isa duraa ilaalli irra waan ta'eef inni kun ifa ta'a kolomeniima isa umaa kana ilaalla akkaataan itti ijaaramus gaaffiin ta'u hundisaa ifa waan ta'eef kolomenii isa umaa kana yeroo laallu hundisaa tiruu ta'a tautologii ta'a jechuudha wanti dagachuun qabne wanti isin dagachuun qabne premisesiin endeetii wal qabata conclusionii immoo implicitiin qabsiisa amma premisesii kana lamaanii endeetii wal qabsiisa negation of r or negation of s isa kana hammattuutiin cufee ende negation of s implies p implies r isa kana hunda sa hammattuutiin cufee endeetii wal qabsiifate premisesiin kun endeetii wal qabsiifame akka qaama tokkootti ilaalame implies conclusion again negation of p inni kun baay'ee nama dogoggorsu simultaneously rawuu keessa barbaaduun nama dogoggorsuu danda'a inni kun garuu baay'ee hojjechuuf irra mijataa dogoggora irraa nama eega waan ta'eef isa kana fayyadamuu dandeessu truth table ijaartanii yoo validity barbaaddu ta'e akka kanaatti fayyadamtanii dogoggora baay'ee qabaachuu danda'u inni kun kanaafuu premises keenya endeetii wal qabsiisne implies conclusion akka kanaatti ijaarree umarratti tautologii ta'a yookiin hundisaa tiruudha yoo ta'e validity jennee murteessina gaaffii tokkoffaa keessaa kun lamaanoo ilaalame inni kan gaggabaabaa waan ta'eef ifa ta'a gara gaaffii sattaanuutti an darba question number 2 for the following argument given a b and c below argumentin a irratti b irratti c irratti kennameera sii gadi roman number 1 ini argumenti kennam irratti hundaayi identify the premises write argument form check the validity kana sadan gaafata roman number 1 irratti premises addabaasna roman number 2 irratti immo argument form isa barreessina roman number 3 irratti immo validity if ta'u isuusa check goon argumenti form isa baafannisa kanaafu tartiiba tartiibaan hojjenna
gafinu kenname abaf chawan taifi kana kisa ayo jenne bab chare nijru salpamat ifata udanda toko bicha toko kofa hojjeden isa erre sajur erre nijru if he studies medicine he will get a good job tuqatin golabe implication ibira if he get a good job comma he will get a good wage tuqatin chufe he did not get a good wage ammas tuqatin chufe therefore he did not study medicine Roman number 1 ini identify premise ida amma therefore border ni jiru conclusion ni wanta ef premise ke nyake se yokin Roman number 1 ke sanu ngal kanafu mal addabafanna premise ke nyi addabafan premise ke nyi addabafan es premise ke nyi kata ni addabasnu Therefore, gara rawa rijiran hundi sani yu primisi wante ifi isani mbarresin wan bramit amma matukati isani mbarrefan. Inni jalkaba, if he study medicine, he will get a good job. Primisis wan. Kuni primisis wan ya. If he get a good job, he will get a good wage. Primisis two. He did not get a good wage. Premises siri premises ikeni akara kana listi gochu dandeenya jechul maltu ke save therefore border ni conclusion want evi isasana premises jalatin barresin malifi premises qofanu gafati argument in tokko premises conclusion want kabuvi kuni mo premises nu gafate premises qofa listi gone sentence therefore border jiru in ambisna jechul akakana ti premises sa identify gochu dandeenya Roman number 2 Roman number 2 ren jirummo write argument form kana malgona bifa argument form itin barresin symbolic capsisne argument form isa bas akuma video darbe keset ilalle predicate itok simboli tokko tikapsi fannennani debine simboli lam fatin qapsi yo negative taedu fes predicate ni jalqaba in ifi rejiru he study medicine pita saingone kana piti qapsi fanna simboli piti he study medicine he will get a good job isajedummo simboli bra kiuti qapsi fanna kana boda mas sentence hara yo jirate qube hara tiqabsi if he get a good job in kun ki urat qabate rawante ifi isa kan rede ibn qabsi nu he will get a good wage in kun mo predicate bra rawante ifi qube bra aritin qabsi he did not get a good wage isuma arri rejiru kana negative wan gode fi kun qube bra tin qabatu isa kana bra darbina therefore he did not study medicine isa kana mo pirat qapsis ne rawante fi predicate sadiq amna simboli sadiq tasain gone amma mo argumenti sa ijar argumenti kanu ti ijaru sentencing argumenti gara ratratin ken na meratun dofni negative a positive sa egne logical connectivity in tingafate egneti hojen if zeni yojrat implication it ende yojrat conjunction it orit yo qapsi serate disjunction it if and only if case jirayote by implication it not go erote negative an qube assign it go sene sanati sera satun logo gorin barre sadim sentence chedubifne bakka sentensi yokin predicate sila assign it go ne sana simboli galchadim if think era tana ma to jira jechu da implication it if he study medicine in kenya mo pira wanjiru fi p implies he will get a good job
He will get a good job in mo Q rawan jiru fi Q. Tukatin cufe rawan, tukatin abate rawan tei fi. Asumaratid aban nasakan. If he get a good job, in kun mo Q rajira Q Q. If it in wanted implication ita usa beigna implies. He will get a good wage nimmo arri rajira q implies r tuqatin cufe ke sa ba irwan ta efi gara sentence ibratti darb he did not get a good wage innukun immo simply ma tokko qofa jeti he will get a good job in Kenya arri rajira wan ta efi innukun immo noti wan godi efi negation of arri therefore you want the AV conclusion it your vertically barres in here slash gone you more horizontally barres in here more man let to connect fire them I'm a vertically one number receive sarara edibini therefore you barres therefore he did not study medicine in pira wanji rufi negation of pita aje chula akka kanatti basna argumentisa form of argumentisa akka kanatti basna kara bramo horizontali akka kanatti barra p implies q comma premises 1 q implies r comma premises 2 negation of r premises 3 therefore negation of p horizontali mo ka kanatti barresu dandegna verticale kan ro barresetti kan la manke sa tokkotti fayedamne argumentisa form of argumentisa barresu dandegna argumenti gara ratinu kenname akka kanatti formi gone barresu dandegna roman number 2 kan fakkata roman number 3 check the validity argumenti formi kan akka kanatti bafanne validi mo invalidi ta usa check go ije invalidi ta usa chegon eshi argumenti wording kenname suma e rajiru ante fi bae barbaach saisa infidanna form of argumenti kenye sa amma barresene sinfidanna kannuti ijaru akasa question number 1 irratti jar amma table tennis inference rule tennis jaru dande rule of inference tennis ojechu dande ne validity sa addabasu mala sa jalqaba fayedama turitti fayedamne addabas naga fi kanammo p implies q implies r negation of r negation of p premises 1 premises 2 premises 3 conclusion kanafu p q r qamna akka kana list gona p implies q premises 1 in addana kana jira q implies r premises 2 as kana jira negation of r premises 3 as kana jira negation of p conclusion in kenya mo kunoti conclusion true statement in akata tijaramu be kama wanta yefi kana tijarra kanuti ilalu qamnu premises o takana endeti wal qabsi fanne conclusion it implies gone tautology ta usailal isa jal qaba kuno endeti wal qabsi ne in lamata kuno ti endeti wal qabsi ne negation of r implies conclusion kana gaf ijaru raun sadde tafan yoki raun in uma false ta kanafu conclusion argumenting kenya tautology wan intane fi validi ta undando raun in uma kuni askana yoftani laltan false jir in kanu disatru tae askun false tae kanafu
argumenti nu kenname is not valid, invalidita e jechuda, not valid or invalid. Eh, karabra, karabra mo. Inni kun akkuma jirutti ta'ee karaabiraa tokkoon isinitti argisiisa. Amma pirimiisiin keenya kun tiruu jennee kaana, inni kunis tiruudha, pirimiisiin sadaffaas tiruudha, konkiluujinii keenya barbaadna. Negation of R amma simpiliirraa kaana, negation of R is equal to true because of negation of R is premises. Then negation of R in Kenya true ta ejechuni R in Kenya mo false ta ajechu R in Kenya false ta kanafu Q implies R in Kenya true ta jen premises one ta if Q implies R in Kenya mo false ta Q implies false is equal to true. Sera implication ni kesatti true implies false ni false ta. Kanafu kyun kenya dirqama malta ajechuda kyun kenya dirqama false ta. Yo kyun false ta uda bate de binin uma true ta uran indendeni asira mal argani jechuda kyun kenya dirqama true ta. Kiun kenya dirqama tiruta eh kiun kenya dirqama tiruta e true implies false ifama kiun kenya dirqama false data ifama kiun kenya dirqama false data mali fi false implies false yo jenne true wan no ta ufi yo true gone mo true implies false ni true ta false ta kanafu kiun kenya dirqama false ta amma Arri kenya false arganneerra, premisesirra, kiu kenya mo false arganneerra, premisesi arrit fayadamne, gar premisesi sajal kabar agne, conclusioni kenya akata argachudan denyu tilal. P implies kiu kenya premisesi jal kabarra, tiru jeda, premisesi jal kabarra. Kanafu, kiu kenya mo false ida. P implies false is equal to true. P implies false is equal to true. Kanafu P in Kenya malta ajechuda. P in Kenya dirqama false ta. Yo P in false ta uda bade true in ufuanta evi implies kesatti. True implies false in true wanta false wanta ufi pinkenya dirqama false ita pinkenya false ita ejechuni pinkenya false ita kanafu wanti asiratti nu kenname invalidita in France rulit fayadamtani true stability satifayadamtani ilalu dandesu akata kanatini validity addabafachu dandeny akata kanani validity addabafachu dandeny she question number 3 give formal proof to show that the following argument are valid enukunimo formal proving avata validity Tabilit fayadamne lala turrera amma mo formal proving akata nutti murte sudande etiang ga aitira wante evi unda saujechu ndande kanafu kesa murasa qofojen kana kesa sadio killama yojen nga yero era wan fudatu fi sadiyo killa mako fayo jennenga ira sajiru ranka ira ni jiru
negation of P implies negation of Q, comma Q, therefore P. Ishi? Negation of P implies negation of Q. Permissisida. Q. Q in Kenya C. Permissisida. Permissis. Kanafu. Permissis in Kenya Ugar Ajan Nekan. Gara conclusion it game no antaif. Negation of P implies negation of Q. Kana contrapositive in sapi conditioning kuni equivalent to anti contrapositive is our band. Conditioning kana contrapositive over banu contrapositive ini akuma video darbe kese tilala ture conditioning kenname conversigona hypothesis if conclusion is our jijire debine inversigone argan. Kanafu negation of P implies negation of Q yero yedu yero inversigonu negation of Q. Negation of Q implies negation of P. Yero conversigon. Yero bakawal jichiru jichuda. Yero inversigon mo negative godata. Amma negative wanta ifi positive ata. Kana jichun Q implies P jichuda. Q implies P. Normal conditioning kuni ifi contrapositive in kuni equivalent. Sera malitini sera contrapositive rulitin. Law of contrapositivity equivalent kanafu Q implies P in Kenya's malta ajichuda tiruta amma gara mitti de majirra gara P itti de majir gara P itti de majir kanafu Q implies P qamna Q mo qamna Q implies P qamna Q mo qamna. Rule of inference number 1 mod of ponenin mal jeda p p comma p implies q yo ta imal arganna jeda p comma p implies q yo ta imal arganna jeda q arganna jeda. Rule of inference number 1 mod of ponenin kenya p comma p implies q ra q arganna jed amma mo q implies p qamna q qamna kana ramo mal arganna p argan kana ramo p argan kana fu conclusion in kenya p wante fi p mo arganne ra p intiruta a jechu p intiruta kana fu akka kanat validita usa agarsis akka kanat validita usa argisis jalqaba confuse kantani permissisi kenya imbafanna permissisi sana inference rule fana de mudando itit in talle fudanne gara conclusion itadim conclusion inference rule itfayadamne permissisi rabafanna jechu karabra kanafu amma permissisi kana ratabatti permissisi lamankaba negation of p implies negation of q isa kana ratabatti contrapositive sambase mali fi p ko argachu akandandaut q wanan qabu fi contrapositive sa base q ut sera inference rule lam tokko fa yoniti fide p conclusion inan argadda jechul wan bramiti inference rule akatanni walfana de mudanda utti premissi ke segalchine conclusion ba na jechul eh era ni juru kana fakkata askesa kambaye era fakkatu diwan ta evi dit double ujin question number 3 jala dit double ujin enshi din kenya kakana je me amma ittiyadu gafata etuno jetin dura yaro jitte tun senin dura ittiyadu gafata negation of r and negation of s comma comma jira jechun permissisi tokofa arganne rajechud negation of r and negation of s permissis 1 permissis permissisi arganne permissisi tokko ammo hammatu bane
negation of s implies p hammatu cufe implies r amma kuni hindera temale premises ima tokko premises lama fakenya nu ta ajechu premises 2 wan irate fadda basun dande hammatu tin qabate qama tokko tae implies tin arritti qabate premises ima tokko wan irate fadda kutun dande dba negation of p negation of p kenya mo conclusion amma kayonu tibarbanu inference rule tigargaramne permisi si kanarra conclusion kenya tiruta si suda inference rule tigargaramne permisi si kenya ra conclusion argachu hindandeyu tanani invalid da ajechu yomo conclusion kenya argachu dandeenya tae validita prove kana tikotti ya duga fata eshi akakanati bafanner akakanati bafannerra garhojisat deem eshi negation of r and negation of s permisi si jalqaba negation of s implies negation of s implies p hammatu tiqabsi si implies r permisi si lamfa kanarra dabanne negation of p barbanna ajechuda kanarra dabanne negation of p barbanna kanarra dabanne negation of p kenya barbadanna eshi permisi si tokko fara mal bafachu dandeenya negation of r and negation of s jeda kana yadatti qabaddaati gara principle of detachment ni rule of inference shana fara se jiru jechuda mal jeda p and q yonu kenne p nis q nis asirra argamu danda jechun inni kun tiru yota e p nis q nis tiru ta a jechun amma serra kanati ba e jiru isuma kanandu ilala turre falle sun qab o ende ke satti malto ta jennera p q kenya yo tiru ta e qofa tiru ta kana jechuni p and q kenya tiru ajechuni p nis q nis tiru ajechud detachment ruling principle of detachment in kana dubata kana hu isa kana rada habanne inference ruling kana tigargaramne permisi si jalqaba kenya ramal argannare permisi si jalqaba kenya ramal arganna negation of r and negation of s kenya tiru yota e negation of r in comma negation of s is tiruta ajechu dirqam tiruta premises in kenya dirqama tiru ant ufi negation of r and negation of s ira rule of detachment itfayadamne principle isa itfayadamne negation of r if negation of s tiruta asisne ajechu kanafu negation of s r in kenya tiruta ajechu amma kanarati kan arganner akan dagan amma premises si lama fatifa yadamne mo akirawa to kobaban wantam tiyada ademu qam yero hunduma akata kamin conclusion argachu dandenya titin tala ademu conclusion kenya bir akata kamin genye kanje titin tala walbuke qaba ilala ademne ti biraga u dandenya kanafu negation of s implies p amma tu kezet implies r amma gar rule of tolerance mal jeda eshi bakwan injire ferram balisa negation of p comma p implies q yoikenne kana yokenne negation of q p implies q yonu kenne kana rati mal arganna jeda tolerance
modelini negation of p arganna jeda ilala kan arganna jeda amma wan bramiti premises tu kenya fayadam amma sammatu ke sejeu akamali tilalu qabdu akapit tilalu qabdu negation of s implies p amma tutti walqabate implies r jeder isa kana akamalit akka p kana tilaltu arri kana mo akka q kana tilaltu kanafu rule of inference number 2 ni mode of tolerance ra kana qammeyo ta e achira kana qamna wanta e fi sera sakana tifayadam ni mal arganare negation of p argan isa jal qaba kana negation insa tiruta ajechu negation insa tiruta kanafu negation of amma tu kezet negation of s implies p implies p eshi seri tokko mojira seri equivalency tokko jira seri equivalency kezetti seri equivalency kezetti negation of p implies q ni malta mal duka equivalency ta mal duka equivalency ta p or s duka equivalency da p or q duka equivalency da kunimmo equivalence property ke sejira rule ta jirani sirriti be kun marbaji sa daga prove yak kana wajechu fi negation of p implies q yo jenne inno kuna matu true stable isa ka chine wal kitta p or q duka kanafu malgonare isa kanati finna sericha negation in kenya bakke manu fa tau negation in kenya bakke manu fa tau isa kana s or p goran s or p goran mali fi rule of equivalence property ti fayadamne negation of p implies q ni p or q duka equivalency ta ajechu ni negation of s implies p ni s or p duka equivalency da ajechu da fan brati amma asirregenir amma mo sera tokko tujir s amma tu ke satti s or p dimorgan law ke satti negation ni gafati bayis nu malta orin endeta endeni mo orita e negation ni matamata tifudatam kanafu kana yorabs nu malta are negation of s orin mitur endeta negation of p ta ajechu kun mo dimorgallau amma maregenyira negation of s ende negation of p regenyir garasajal qabatan sindebis gara sajal qaba ruli principle jal qaba fayadamne principle shanafa principle of detachment ke satti p and q p f q untibu ta ajed p and q kenne p f q rargachu dandenya ajed kanafu kun yo tru ta e negation of s comma negation of p rargan amma nuti barbada olle negation of p da kanafu negation of p kenya arganne jechu conclusion ike serota kana kana tfayadamne tokko detachment fayadamne negation of r arganne premises wanira achi devine mo equivalent property fayadamne equivalent property tu fayadam indura kanu ti fayadamne tolerance property fayadamne negation of amma tu kesa negation of s implies p argan mode of tolerance salamata ti fayadamne achi debine mo equivalent property ti fayadamne isa kanara gara kana ti debis sero ta fayadamne brat barre sa de barre sun ti koshi screen ratuan mi jannef afanu man sin timu barbade equivalence property fayadamne negation of s implies p gara s or p ti fayadamne negation in akuma jirutti bakke jir dimorgan law ti fayadamne mo
negation ni kan irrab sini ori ni tru gergala gale endetai debine principle of detachment rule of inference number 5 itfayedamne negation of festive negation of pirraba fanne conclusion ibregeni jechuda akata kanatini formal proving ojetama formal proving ojetama amma fdo jenne ga fibrat daballe in eretaw antefi akka kanati rededeb tanio ilaltani ifata adi kanafu number 3 kana kanuma brother bina gara number 4 tandar bajechuda gafi la konsa arfafa eshi baye confusing ta inain ulfatu baye makanat wan ulfatu di ittiyadu qofa gafata ittiyadu qofa gafata ittiyadanennan salpatti bragaam eshi question number 4 prove the following are valid arguments by giving formal proof amma sentence it nu kenera argumenti kenya sentence it ni sanu kenne kanara argument formi simple it qapsi fanne ba fanna achi de binemo formal proof it ni validity sabarban amma gafi kanas yerojenu more ifata adim pfq sa de dafem bas silas basa only rawante if the rain does not come jeda kanafu negativea yero barresinu mo positive mo safwan p kenya mal jenna the rain comes the rain come kuni p ken q ni mo isetti an the crops are renewed the crops are renewed kuni mo kiu ken the people will starve kunis predicate yokin gulu mo brawan tehi arita saingona the people will starve amma mal gone pq ken yetqapsi fanne jechuda eh pq ari assignit gone the crop are not renewed qapsi fanne rawante frakongabu or the people will not starve kunis wan aramiti isuma ari rejiruda therefore the rain come is a q rejiru kanafu akka kana argone argument formi sabarre fan argument formi sairo barresinu asirret wanti sinu bachu qabdan concepti tokotu jir ifi ke samal gashe endegash ilala if the rain does not come jdba the crop are renewed and the people will starve and they will qapsi jdba kanafu malta are negation of p implies and they will qapsi serufi partin zeni ke sejiwu indeti walqabate ak ahmatuti walqabate ak qamato kotita indetu jirawante logical connectivity sa malta are q kenya maldeda the crop are renewed q rejirawante fi q and esinmo the people will starve inikunmo are rejir permissi tokko kana tiqapsi fan amma mo the crop are not renewed kunmo negation of q is as kana genir or ammo ori fit ori gone the people will not starve negation of r therefore premises la maqamna therefore genne kanat slash gone the rain come in kenya mo pita ajichu akka kanati ube yokin simbolit qapsi fanne forum of argument isa kanati basu dandeñ akuma sele ijara turre wante ifu conceptina aranas kanajiru ilallachu qab ifi kesa connective ta meqa tokaju ifi endel walki orin walki se gaggale ufu wandande ufi ilallachu qab amma if the rain does not come jede the crop are renewed koma nas kanawanjiru fi implication ni jechun logical connectivity tokofa yedame
implication of ndey yo dufe mo ndey to rahmatu ke sagalwante fi ndey amatu ke sagalchin wana kasakasi indogogorina siran ilala sinin jechu barbada kanafu amma kanafu gara validity sabasu tidim na jechu da gara validity sabasu tidim gara validity sabasu tidim eshi intina samareza form of validita validity sa negation of p implies amma tu ke z q and r q and r premises to ko fada premises la ma fani mo aset ko ma gode negation of q or negation of r da therefore therefore je edebe mo p ta aje chu therefore je edebe p ta therefore je edebe p ta amma conclusion in kenya p premises me ka kamna premises la ma kamna negation of p implies q and r premises to kofa negation of q or negation of r premises la ma fafi conclusion ni kam amma premises ni kenya tiru ejenna premises in kenya tiru jenne kane sera inference ni lit fayadamne p argachu dandenya jechu yo wanti validity yo va invalidity emmo sera kamiti yo fayadamne yu nuuf conclusion in kenya isara argachu dandenya kanafu p amma kanara kan yero hunduma ammas concepti brani premises keza premises sa simplite fulattu isa tikko compounding sa inguddan amma kuni isa kanara sejal qabar isa lamataatu tikka dawante evi isa tikka rakan negation of q or negation of r premises ni kun maloda tiru sera inference rule it faidam ni innu targacha de mu tiru mata ade ma jechu kara brai kansa sera inference rule sero tebra logically ke sejrani sera yunit faidam ade mne tiru mata u jechu da ensh kanarati mal arganna kanarati mal arganna kana jechu kara bra negation of q amatu tichune negation of q ori inni ture indigone di morgan silau da kunisi arrigone amattu chu malangode negation isa tokko rajuru dide tambase isa olga ori turimo indenta sise kuni majidama property of equivalency or di morgan silau ta udanda ajechu kanavo malqamna kanaqamna kanara dabanne wano jechu qamnu ino jenna ajechu edde isa gararra isa lamata kanatu nubu ejir ifama ifama edde isa gararra isa lamafa kanatu nubu ejir amma mal gona amma wantu nit gonu isa kanatti fayedamne permisi sajal qabada sera malini serota inference rule ke isa kamtu nu argamsi sudanda p kan jebutiyan amma serota kurnan jiru serota kurnan sana ke isa kamtu nu argamsi isa kan jebutiyan amma me inference rule ke isa rule of inference ke isa mode of two lens kan jedamu formula sa akami negation of q comma p implies q yo qabanne malira arganna jeda kana ramal arganna therefore jenne negation of p arganna kana ra kuni ruli salamafati ruli salamafa tulensida mode of tulensida ilala egamma wal bukke qamne ilala asiramal qamna asirati negation of p implies amma tu ke setti q and ariqam kana qam darbe mo mal qamna negation of sera equivalency okin dimorgalawtin safidanne kana negation of amma tu ke setti q and r sila mali famma kana gar kana tidibs ne jetani gafisin tita udanda permisi si isa hojjecha jirura permisisi isa lafa jiru yom mal godin conclusioni birra kan jibutti yaadu inni kanaf adim mali fakkas gonani sila isa kan argan isa kan tifakke fachuf da jechud
rulo ta jirani akata kami rulo ta analyze gocha sammo gezetti akami ni mo conclusion ni breginya kan jebut ti adari kanafu mode of tolerance in Kenya p implies q ra negation of q yo qabane negation of p arganna je ilala amma q end arri kenya akka q qofa hi azjirtu tilaltu p kenya mo kan negation of p tilaltu irga p implies q negation of q ra negation of p sajal qaba kan arganne isa kanarra isa lamata negation isa asiwan qamnu fi negation isa uma kan arganna jechul negation of p argan p mo negation wante e fi negation of p ra argan negation of p mo malta p ta jechul kanafu form of argumenti kenyarra in France rule it fayedamne validita usa americanesina jechula akka kanato jetam formal proving rule kenname wal bukke qabdani analyze gocha ojettu kanafu question number 14 kanafakata jechula neshi exercising genya asumarattinu ga gudda galatoma wanamadumat ilaltani fi kanaboda etu gara se teori tindarbini wantu mitigochu qamnu mid exami amma se teori olitidufani walwajinin ilal se teori olitwarjiran undasani kam mid exami ke sadufe tokotoko walwajinin ilal wante fi video itte anun mid exami no jedda kanafu video itanu akuman ni bayen itifaye dama share wali goda obolota ke sawra kan brasakka gautti share wali gochu indegatina gudda galatoma baye isin jalladda goodbye nagan naft